Qadaada qaba haati duuba kan beektu ati maal waa'ee gidduu namaa beekta ta'e shama. Viidiyoo isa isin agarra dhagaan arginu garuu warri wal jaalate hiyootii sana baasee walii gala. Maali, fakkeenyaaf amma yoo wal fuudhani dhirsaaf niitii ta'anii mana tokko keessa gisee jiraatanii. አማርኛ ስለማላቅ በኦሮምኛ ጻፉ፣ በእንግሊዝኛ ጻፉ። የማታውቁ ልጆች ደግሞ የምታውቁ ልጆች ደግሞ የእኛ ልጆች በኦሮምኛ ኮሜንቱን እየጻፋችሁ ነው ታች የተጨነቀ ሰው ስላለ ማለት ነው። Ijoolleen Oromoo warra afaan Amaariffaa kana dubbisuu beektan dubbisaa keenyatti naa barreessaa illee afaan Amaariffaa koo አማርኛ ስለማላውቅ wajjin mana tokko keessa jiraattan mee fakkeenya isiniif kenna. Dhirsaaf niitii kana wajjin mana tokko keessa gisee jiraattan shaaworii waliin dhiqanii namni kun dugda waliin dhiquu dhirsiif niitiin qullaa wajjin rafaan jiru dhirsiif niitiin wajjin bulaan jiru ogguma san viidiyoo waraaba inni nafa wajjin dhiqataan jiranii abbaa warra kiyyaa ta'e fayyanii nafa wal dhiqanii wal sukkuumanii wajjin rafanii. Madaa Oromootitu rakkadhe. Madaa Oromoo kana immoo afaan Amaariffaatti hiikuun gaa'ee ulfaata jara keenya. Akka isin nu dhageessan hin barbaadu ani. Akka isin na dhageessaniif miti. Waa'ee salphinaatiif waa'ee guddinaa kana akka isin na dhageessanii miti. Maaliif salphina Oromoo kana immoo lakka nu dubbachaa jiru. Dubbachaa jiru waa'ee salphina Oromoon dubbadhu ani hin du'eewu. Ani camimaa abduu takka takka. Kanaafuu yoo jaalallee keessan isinii bilbilee bilbila keessan garas siksaati achi kaa achi garas kaati wajjin haasaa. Efa viidiyoo kan arge jaalallee koo wajjin viidiyoo haasa'uu dhaabe. Efan jaalallee kee wajjin abbaa warra kee wajjin viidiyoo haasa'uu dhiise. Bakka maaliifin kooriin haasaa abibti. ሲጀመር bilbila qabu jaalalleen kotu Nokiyaa qaba. Baga Nokiyaa bitee fi wali maaliifin hudduu natti agarsiisi, luka natti agarsiisi, fuula natti agarsiisi, funyaan natti agarsiisi, rifeensa kee natti agarsiisi, daabboo kee natti agarsiisi. Kanarraa bilisa kanaafan akkanatti ofirraa hafee haasaa laalan. Anillee ani maal isiniin jee eeggatta. እኔም ብያቸው ነበረ የሁላችሁ የአማራ ልጆች ያልገባቸው ነገር በአማርኛ ላወራችሁ እኔ ማለት ነው። ለባልሽ ይሄን የመሰለ ሸወላ የኔ ሰውዬ የኔ ባል ፎቶ ስለጥፈው ማለት ነው። ለዚህ ሸወላ ልጅ ነው እንዴ አንቺ? አመሰግንሻለሁ ማሬ ሲንጃራ ልቡቶ ይሄ የመሰለ ልጅ ነው እንዴ አንቺ ኖኪያ ያስያዝሽው ኖኪያ የገዛሽለት ብላ ሰደበችኝ። አንዷ ማለት ነው የአማራ ልጆች። ለዚህ ነው አሁን እኔ ላይቭ የገባሁት። አንዷ ስለሰደበችኝ ነው። ዳቦራ ይንቀየራ ገረ ዱቢት ያት ufittanti baga kanuma isin balleessa sanaan ufitti baga jarri kun aga'ee akka nurratti Oromoon nama nyaata akka isaan nun hin jenneefan hime. Ufitti amma akka gabaaraan godharee sana uffanna madaa uffanna ብላኝ ምን አለችኝ መሰላችሁ የኔ ውዶች? ባሌን ስለጥፈው የእሱ ፎቶ አይታ ምን ትላለች? ለዚህ ልጅ ነው እንዴ ኖኪያ የገዛሽው? ይሄ ሸወላ የመሰለ ልጅ ለዚህ ነው እንዴ ብላ ጻፈችልኝ ኮሜንት ማለት ነው። ለዚህ ነው እልሳ ሰብሪያትን ሞ ለቹን ዱበዳ ሙደምናቲ ምን አልኳት? እኔ ደግሞ አሁን ካሜራ የገዛላችሁ ልጆች ካሜራ ያላቸው አማርኛ ልስና ባጅርቴ ገነማ አማርፋ kana kitti rakkadhe afaan Amaariffaa kana wajjin mataan na dhukkubee Amaariffaa kana wajjin abboo abii hojii kee nyaadha. Zim sobdu jedhanii ofirratti dibaa jira madaa isin gootanii. Amma afaan Oromoo afaan Amaariffaa kana akka amantaa waaqayyoon rakkadhe caccabseetuma gubbaa taa'eetuma ittaasaa አሁን ምን አለችኝ መሰለች ይሄ አማርኛ አውሪ ብላችሁኝ ያነገራችሁኝ afaan yoo afaan afaan Oromootti waa'ee afaan Amaariffaatti waa'een amma dubbachaa jiru kana gisee isinii qanaqqani amma isaan Oromoon nama nyaata jedhanii isinii barreessu nan beekaa ofittan dibaa jira maama girriftuu meela kaattanii zim jaa isin madaa keessan hin beektu. Afaan kiyya caccabsitan haasaa isaanis na eeggataa jirani family kiyya isin hin galchu dhagahuu yoo baatte deema. እና ምን አለች መሰለኝ ለዚህ ልጅ ነው ለዚህ ሸወላ ልጅ ነው እንዴ ኖኪያ የገዛሽው ብላ ሰደበችኝ። በአማርኛ አውሪ ብላችሁ የጻፋችሁልኝ ልጆች ማለት ነው ልንገራችሁ። ከዛ በኋላ አሁን አጀንዳ የመጣሁበት ምክንያት ይሄ ነው። እና ለምንድን ነው እኔ አሁን ካሜራ ቢገዛላክ ዳቦ ላክልኝ ወይም ደግሞ ዳቦሽ እንደዚህ አይተሽ ቪዲዮ ስሪ ብሎ ዳቦዬን ልፈልግ ነው። እኔ ይህን ፈርቼ ነው ኖኪያ የገዛሁት። ስለዚህ ኖኪያ ለምን ገዛችሁ ብሎችሁ የምትጠይቁ ልጆች ይኸው ዳቦ በአደባባይ እየወጣች ነው። ዳቦ ላኪልኝ፣ ዳቦ ላኪ፣ ዳቦ ላኪ፣ ዳቦ ላኪ፣ ዳቦ ካላክሽ እኔና አንቺ ትዳር የነበርነ ጊዜ እኔ ቪዲዮ ቀርሼሻለሁ፣ እኔ ቪዲዮሽን ለቃለሁ፣ ዳቦ ላኪ፣ ዳቦ ላኪ ብሎ ነው የተደባደቡ ያለ ሚዲያ ላይ ማለት ነው። አልሰማችሁም? በዳቦ ምክንያት ሰው ተፈታ እኮ። ያነቺ ዳቦ እንደዚህ የሆነች ዳቦ እዚህ ሰሞን በየሆነ ቦታ ተወጣች ወጣች በአደባባይ ወጣች ዳቦ ማለት ነው። ከዛ ሰውየው ያ ዳቦ ደግሞ ብር 10,000 8,000 1,000 100,000 100,000 birriin 100,000 1,100 ati ijoollee Oromoo birrii 100,000 jechuun maal jechuudha afaan Amaariffaatiin? 1,100 1,100 ካላክሺ ዳቦ እኔና አንቺ ስንተኛ ጉንኝት አደባባይ ያወጣሉ ብሎ bagasitti kolfisiise. Hudduu tasan xanaqaqadhaa maarree maal isaanis itti gana akka faranjiin itti kolfaa jirti maal hudduu tasan jechuudha. Hamma dubbii kana sodaattani jara kana dubbii teessan akka dhageenye barbaaddani maaliif hudduu teessan bantanii viidiyoo qarraftanii namatti argitarree? Hamma kana hudduu teessan hin cuqqaallattanii jeeme nam amma jala deemtee akka jarri nu dhageenye gaafa nama afaan Amaariffaa naasee warri naan jettu tuni hamma afaan Amaariffaa sodaattu kan hudduu teessan maaliif sodaanne? Kabajaa kee amantaa kee maaliif sattaran? Ani beektani yaasi dhagaanii kan isin himaayyuu እንደውም duratti illee himu jeetanii himu jeetan duratti illee daardaariin dubbadhe amma killu kanatti himaayyuu ittan himaayyuu amma akka himu na gawaa jirtanii nan himaayyuu isin basta isin himaayyuu nan hima haraa ani dhirsa kiyyantanii akka isin hin taajjabne fan dhirsa kiyya jedhee ofitti dabsaa jira. Isin immoo ma afaan Amaariffaatiin nu saaxiltan? Nan himaayyuu hudduu keessan isatti harattanii reefa Amaara sodaattanii hudduun tuni gadi kan rabbiiti mati sheelaa matatti bar ijaabaa marattee ka hudduu kana gadi of kennitu us jedhatu qotee qota sagalee us jetti ilaali madaan tuqe gaa'e. Warra asirra jirtan tuni warra amma afaan Amaariffaa sodaattan kun maaliif hudduu teessan sodaanne? Kabajaa keessan maaliif sodaanne? Warri kana godhu hunduu kanatti kun ijaabaa warri adda bilisummaa Oromoo kanatti marattee ijaabaa maratte jedhanii maqaa kana ijaabaa marattee warri maaliif sodaanne? Maaliif rabbii keessan sodaanne? Nan haasaa afaan Amaariffaa kana isin nan tatarreessayyuu nan tatarreessa kan afaan Amaariffaa ta'e qaxaqaxeetan himaa yoo ganaa nama ከዛን መሰለሽ እህቴዋ gara dubbiitti yaataan goraamma. Birrisuu isaatiin dhaqafadhaa musik jaatin isinii kan gadan isinii yaasamu. Afaan Amaariffaatiin gad isinii tarreessa. U'uun jeen ከዛ በኋላ ናርካው በደ ናኒማ ከዛ በኋላ እህቴ ዳቦ ይላካል። ዳቦ ስላክ ሰውየው ዳቦ ሲያየው ራሱን ለግድግዳ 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 መቼ ነው የምትመጪ እያለ አበደ። ስለዚህ ነው እኔ ይሄንን ነገር ያወራሁት። Barbaadanitti akka himu barbaadanii himi nagawaa jira yoona himi nagawaa himi nagawaa jettan kana himi nagoodha. Yoo isin himi jettan kana እንደውም himi nagoodha. Nan hima maali ani sin jaaladha lubbuutu sin jaaladha garuu nan hima himi warra jettan himi nan hima afaan usnaan hin jedhaa nan hima. Amaarri ganama obboroo akkatti lafaa kaatee maar maar jettee hirriibaa kaaftee. Buna obaaftetti የኔ ማር jettee yaamti. Teenya hudduu bichaadha. Hasaabni isii yooma hudduu dubartii arga, yooma hudduu dubartii arga, yooma hudduu dubartii. Xiqqishuma dubartiin takka akkana jettee, xiqqishuma harmi kun akkanatti gadi mul'annaan bakka. Hudduu bicha isin hudduu isitti beekeedha taasise. Warra Ingilizii kunoo akkanatti hudduu isin amma akkana qottanii kanaan taphataa deema miidiyaa mararratti. Isin hudduu isitti birqeedha. Intalumti takka hoo waan tokko hojjetan kalas viidiyoo sana nama isaa irratti gubdanii ajandaa bira ajandaa iftanii, nama tokko gisee argee namni sun haqee guruppii uumanii irratti gubanii, kalas marrataanii mafiijaa darayyaan kalas. Isin yoo tokko xiqqishuma arge, tokko fuudhee kanatti erga, tokko fuudhee sanitti erga, tokko fuudhee kanatti erga, tokko kanatti fuudhee, hudduun isinitti birqee rassaa isinii. ሲጀመር micaawwan iluu miti qibaaxirina, micaawwan bakka isiin dhalatte hin beeknu. Xoosii iluu baa, dubartiin iluu kabajaa qabdi. Dubartii iluu mee arraba arraba jettu agartanii beektu? Dubartii iluu kabajaa qabdi. Dubartii iluun tuqina. Ilaalli rabbii hudduu tasatti gadaa moo sheexannanii. Iluu maarree maal maal ibzii uummata keessa takkittiin ajooftuun eessa keessaa hin dhabamte. Haa baaftu amma siin mee. Maal rakkoo qabare? Daabboo siiti, daabboo keeti, daabboo si akka barbaaddetti haa baaftu. Burtee shaarmuxaa isin balleessa qabaa jeen. Aniin amma jabduudha dhiiran jaaladhu jedhu gaafa tokko nan dogongora. Maaliif beektaa? Bakka ji'a 9, ji'a 8 guutuu lubbuyeetoo viidiyoo kee dhiirri yoo sitti rarrasuu barbaadu iyyatee turu kan akkatti imimmaan bakka inni fuuf hin beeku, akkanatti lakkuudhaan gannaqa. Akkatti lakkuudhaan jee boo'a. Maaliif yoo sitti rarrasuu barbaadu booqa. Yoo galta bakka waa'ee birrii tafiif illee dubbatu samoona kunoo inni sisan yoo gufte bakka. Hin dhageessan isin horan ani ufee asirra liveiidhaan viidiyoodhaan isin barsiisu kana hin dhageessan isin. Lakka irsa keessanitti silkii bitina, lakka irsa keessanitti silkii bitina, lakka.